ammo akka malee biyyattiin sun bahee raafamte biyyattiin nama miliyoona 100 fuudhaniiti mootummaa yaraa institushina jabaa waan hin qabneefi difeel isteet praktikali kanaaf rabbi irratti uummanni keenya warra dhaabbachuu danda'uudha qaba kana gochuudhaaf hoggansa sadarkaadha hin jiru mari'ata deema guyyoota aanaanitti gaa ani karoormaafiiti kanatti mul'ata erga shuumanii booda abbichi piraayimeestara sa'u sun haasaa isaarra barreeffachee bluubakos haasaa inni dura godhu suni dachiisame dhaggeeffatu ta'a jechuudha. Anoo sun gorsi naan jaan nama akkasii gorsi yoo kanaan jaan taate eedanurraayin marraa guddinaatiif baqqala garbaatiif iskindiriif ahmeddiiniif hin dirqama. Ana yeroo godhan malee reefu afaan amaaraan jeerran deebi'e ammallee. Murtiin hojii koree hojii raawwachiiftuu yaade waan takka muruun danda'u koree hojii raawwachiiftuu yaade gama booda waan takka tasgabbeessuu hin danda'u saamoraan waan takka godhuu hin danda'u gataachoo sottoo waan takka godhuu hin danda'u amma humna saamoraati ol. Tamaraatiif ita bakkalaatu biyya bulchiisa barbaadde qabdu namni ishiin tiriyaatte of cinaa hiriirsitee deemuu qabdu rabbii gaditti hoggansa kana godhattee kanarratti ittiin deemuudha qabdi kana yoo ka deemtu taate bu'aa buuftu nulleen haala jiru monitor godhaddeemna. Ergaan keessaa waan dhufuuf tasgabbii guddaa barbaachisaa dhugaadhaan uummanni keenya injifannoon ajaa'ibaatti kan argamsiisaa jiru. Hubadha waan inni yeroo hunda jiru wayyaan nuuf gufuu karaarraati malee gaarame gufuu sana maxxanlasaa jirra of jala. Kan qabsoofnu kaayyoon qabsoo keenyaa wayyaan kuffisuu qofaame kaayyoon qabsoo keenyaa waan abbootiin keenya waggaa 50 dura lafa kaayeen galma sadii gurguddaa dhaqa. Galmi kun akka uummataatti akka namaatti akka dhuunfaatti bilisummaa.